wanti arra jiru boru dhabamuu mala. Kanarra dhabames guyyaa isaatti ni deebi'a. Addunyaa haala kana keessa jirtuuf ilmi namaa waliif dawaadha. Wal cinaa dhaabbachuun gaddaa fi gammachuu gaaf waliin qooddatu jireenyi hiikoo argata. Rakkoo jabaan akka kamu irree waloon ni boji'ama. Haala addunyaa kana dursanii hubataniiti Oromoonni dur buusaa gonofaa caaseffama sirna gadaa keessaa tokko taasisan. Sirna kanaanis barootta namtuu hedduu bira wal dabarsanii jiru. Kaayyoon buusaa gonofaa akkuma maqaa isaati. Buusaan rakkoo tasa mudateef namnii fi beelladni akka hin miidhamneef deeggarsaa tattamaa laatamuudha. Gonofaan immoo balaa nama qunnameef bu'uura irraa akka dandamataniif gargaarsa laatamuudha. Kanaaf sirnichi kadhaa leellisee hirkattummaa uumuuf osoo hin taane rakkoo qolatee kadhaa fi hirkattummaa jalaa nama baasuuf sirna Oromoon kalaqameedha. Firii qabsoo isaan dhaloonni irra duudhaa kana sirnoomsee karaa ammayyoomeen caaseffama diriirsee rakkoo irraa qolatee dhaloota dhufuuf akka darbuuf bu'uurri seena qabeessi erga kaa'ame ganni lamaa ol lakkaa'ameetu jira. Isaan dura moggaasa maqaa koomishinii hooggansa sodaa balaa jedhuun deeggarsa dhaabbilee miti mootummaa irraa argamuun iddoowwan rakkoon wabii nyaataa jiranitti hojiilee misoomaa garaa garaa babal'isaa turan. Godina Harargee ba'aa aanaa Gooroo guutuu keessatti dhaabbatichi piroojektii jallisii kiiloomeetira 5 dheeratu ijaarsisuun hawaasa gandoota gammoojjii keessatti rakkoo wabii nyaataaf saaxilamaa turan fayyadamoo taasisee jira. Aanaa Gooroo guutuu jedhama. Isa keessaa iddoon amma jirru kun ganda Eerar jedhama. Eerarii piroojektiin kun piroojektii jallisiiti. Jallisii kana deeggarsa maallaqa gamtaa Awurooppaa irraa argameen birrii miliyoona 5.2 ol bara 2020 akka lakkoofsa warra alaatti jechuudha. Kan calqabameedha. Bishaan kun asii ka'ee kiiloomeetirii 5 lafa dheeratu deemaa jechuudha. Burqaasaa asirraa ka'a. Bishaan kun lallaga uumamaa yaati jiru? Burqaadha. Burqaatas keessaa burqaa asitti hidhamee bishaan sun akka kallattii qabatu godhamee asirraa kaasee kaanaaliidhaan karaa bo'oo lolaatiin jechuudha. Kiiloomeetirii 5 asirraa gadi. Kiiloomeetirii 5 kana keessatti lafa heektaara 180 oomisha sana deemnee daawwachuu dandeenya jechuudha. Uummanni kun sanaan dura sababa hongeeti bonatu jira. Hanqina roobaa baay'ee qaba. Sanaan oomisha gahaan argatu. Madda sanarraa ka'eetu gaa bishaan kun lafa gamaa gamana jiran hunda isaa ooruu kana warra gamaatiifis warra gamanaatiifis akka tajaajilu ta'eetu dhufa. Kanaan dura naannoon kun gargaarsuun kan eeggachaa ture. Midhaan qamadii waan akkasii kan qicamuuf eeggachaa ture. Fala biraan qabu ture. Isa sanaan itti fufuu nu dandeessisu bishaan asotoonu bira jiru rakkannee qamadii kadhachuu nurra hin jiraatu jennee maaliif? Waan kana yoo hojjanneef itti fufiinsaan jiruuf jireenya isaanii fooyyeffatanii tasgabbaa'anii qe'ee isaanii jiraatanii akka isaan qaama biraaf oomisha kana baasanii jiru guddachuu danda'an uumuudhaaf jechuudha. Rakkoo naannoo kana jiru hir'isuudhaaf kan hundaa'e. Ganda Heeraar rakkoon bishaanii waan jiruuf kana dura hawaasni rakkoo keessa ture. Hedduun isaanii gargaarsan jiraatu. Erga piroojektiin jallisii kun dalagame naannichi oomisha kuduraa fi muduraa garaa garaan haguugameet jira. Jiruun hawaasaas. Kan kaleessatiin gargari. Jireenya amma dura keessa kunnee fi amma kammarra jirru kun yookaan kan dhugaa haasofnu taate wal adda jechuun fayya. Maaliif
durama oso manguddola kana nunte gari choya namni gargar saf barbadamu abba haye far to kor choya rabitara mai sallera amma khalafu amma jirenya khayenya amma khya tawus ka bidya ta kata kan tawus me wala ta wanama jafisate choya amma malib oso had jirudi si hadu e ubel alai ya naslamme choya alamme jiruraim ban malib yoni fi durama rakwada wallahi khakhay sin ruwa choya amma bokolot qotanna matorani tol darbanna odi botar raga bifanna ganne kun gafni inira ko gudda qabus ni jira e khajigete ro era bitutuna sirra e kharakle balla khay saturte rakina balla khay saturte di magade khana motumane kha febro bangum dan ropa kun fe magade khana e kha sirra gasen ubas akata agar ro khonaratti bishan sani magade jallisi khanan kan dufun kudura fi mudura kana la rafatti omiste irafa yedama jiru jirin safa yedama foye facha jirtechu sanira kanke wan duran hino jetemi la radda dana khaysati mana cita kan duru qorqorro jirani khan mana hula takkaqabu hula lamat jirate horifi lukun hangaret omishacha ira jiru jirin safa yoy facha hang konna ambulance sadarka wofcotech ummate ittin tajajala jiru fijirin sa khanati fojo fecha jiru labata khanu tilen galata gudda khan qabnu ftaw sati yejo khudrua da down da halag mukhan hana be yetu biyafu bar fakite biyafu de ma jira chuya makhana yo garama laltema isma fi atte diemte chuya hanka harat tiran anka calon koiran kobodan karunda cuy asmara wa ambau tu karunda kaya dia bujur cuy. Itu fufinsan, ana godin aradgi ba kesa toko kentati, ana jar sutti kajil, aradang kun, aradaj ala jadamti. Nanung kum shanti kola fa jala burku kabdi. Ugasi biratari jallisi bal af, kola intur. Erga projectin jallisi kanan, delegemi fi. Awasi ci faidaj alma, erga chwe gal. Awasa yai bishani bira inge nyefis, kusam bishani torfa mefi, toftan dabalata bocha mef. Amu bakam maji butana, oli matoran fayi demone. Khasi gedi mo jallisi fayi demone. Buwani sim fiddi. Simintong kun yege dewe budya. Bishan maga ta khisa fafache harama fi wal mal khisa ture buang ka wacan ture ci duje ci ege jelisin kun duve mo siminto ngure dawe budia bishan ammi ya ukatta kuma ya kuri re daga kuri sunis bishan duudu siminto na kuma tiwan ti aw sun ka batti ni barakata ni bishan buwa gudda kan ni jeci budia warren gara gadi ti argamani fimu bishanichi kulkulina isa kara egaten hawase heddu bra akka gawuf tiye fannon delegemetter kanaf buwa be indechi nanno kana gannabo na miso mafatet awas ne dunis trenya isani ittin fo yesajer amma durwa ma yo godurwa jallisi danna irra fayyadiyamne wan fayyadiyamne kamno ay gammo forojettin kun hojjata me bodya buwa gari darrar kanne jilla ta projectin kun lufte gali baye amman ya kama daq yadit shaqata dugara da qorayn dabe indi charra achibo de ma asitti so bulay saqiya magala galjetin achi jiraju jira dugara manebi sarifu gali baye rar gacha jirachu kana andura misomne dindi cha kana kanatti sinagar tangun injiru tore male sabab niza nan bishan kana to tikada projectin dun egane fi damte bodo mo asihe timma la famulla tumale illa gubazan teme matora pambi ila masedin uljala darbame oba fama jirechu amma konambulan avakanya manen mana kan nigar tanof choda jira egani projectin kundu fe mod hof chom bitamte lal bakka makinan te zanda butona mana kan hof choke jirechu asin de primas mana kan as hof choda jirechu mashin lizi hof cho afuri bitame egani vi projectin tun dufte mboda lava kilometra tokko vijina ol dimeti ummata tajajila jire angi kun amati kada angi yasite arku jirtan kun isini fagata diem dani milan kakamun den dezan tajajila bijan kun
egaan efi projektiin tun hidhamte booda hannu jiru jechuudha. Dheerinni isaa gara meetira 1,000 ammaaf ka hojjetame. Gadirraan ammoo meetira 3,000 projekticha aari'aan bifa aari'aan amma eegalee jira. Bu'aan projektii kanarraa argamaa jiru guddaadha jechuun ni danda'ama. Kanaan dura bishaan xiqqaan maddi as keessa jiru bifa guutuu wal ga'uu dhabuu jira. Rakkoo midhaan nyaataatiinif danda'u san keessaa bahuu hin dandeenye jechuudha. Haa ta'u garuu tattaaffii projektiin kun godheen hawaasni jijjiirama guddaa keessatti argamaa jechuudha. Har'a kaleessa caala bu'aa caalmaa irraa argachaa jiru. Dinagdeen hawaasa gandichaas akkam fooyya'aa dhufe. Ani waggatti taraa sadiinii oomisha. Arshii 1,500 yoo xiqqaatanii argan. Godina Harargee ba'aa aanaa Jaarsoo araddaa caalaa jedhamtu keessatti argamna. Araddaan kun qonnaan bultoota hedduutu irra jiraata. Baroota hedduudhaaf lafni kun jallisii garaa garaatiin oolatiin ture. Ta'us garuu bishaan lafa keessaa burqu xixiqqoo ni qaba. Erga piroojektiin gamtaa Awurooppaatiin bara 2014 iddoo kana qubate, hawaasni naannoo kanaa jallisiidhaan wal baree waggaatti al sadii kuduraa fi muduraa garaa garaa oomishaati jira. Piroojektiin kun ammaan kana dhaabbata Buusaa Gonofaa jalatti hordofamaa jira. Dhaadannoo gargaaramuu irraa gara oomishtummaatti jedhu Oromiyaa keessatti hiyyummaa jalaa miliquuf sossochiin taasifame bal'aadha. Dhaadannoon kun jecha osoo hin taane gocha waan ta'eef bu'aa ba'ii dachii naannichaa maratti qe'een qonnaan bulaa oomishaan aguuggameetti quufa leellisa. Hangii fi gosni oomishaalees babal'achaa jiru. Dhaadannoon gargaaramuu irraa gara oomishtummaatti jedhu kun qe'ee qonnaan bulaatti kan dhaabbatu miti. Magaalatti ol ba'ee qe'ee jiraattota magaalaa keessatti tooftaan waan xixiqqoon hiikoo guddaa qabu oomishamaa jira. Mana barnootaa dabalatee dhaabbilee garaa garaa keessattis dhaadannichi hojiitti hiikamaa jira. Addatti immoo Buusaa Gonofaa Oromiyaan hojii qonnaa akka damee tokkotti qabate kadhaa irraa gara oomishaatti seenuuf ganna kana hojii eegalees jira. Godina Baalee ba'aa aanaa Gololchaatti Buusaa Gonofaa Oromiyaa dhaadannoo gargaaramuu irraa gara oomishtummaatti jedhu lafa qabsiisaa jira. Mootummaan keenya naannoo Oromiyaa aadaa wal gargaarsaa laafaa jabaa kenna. Akkanatti gargaaruuf sanyii filatamaa fi xaa'oo gayaa itti qopheesse nama keenya gargaaruuf nulleen qophoohinee jirra. Keenna waan taateef tiksinee halkanii guyyaatti eeyinee haga guyyaa bilchaate isaan haammatanii irraa gara nutti bira dhaabbattuuf eeggannee abdiirra qabna. Makiinaa dhala namaa qotamu kana tajaajilli gaafa humna namaatti deebi'e namni hundi itti hirmaannee hojjechuudhaaf yookaan kunuunsuudhaaf qophiidha. Hubannoo mootummaa ilaalee kun sirrii jedhee itti amana. Wanni biyya fayyadu, wanni hawaasa fayyadu, wanni saba fayyadu, waan uummata fayyadu waan ta'eef wanni sun faayidaa san keessaa akka dhuunfaatti illee hin dhaqqaba. Biyya isin dhaqqaba waan ta'eef gaarii jedhee itti amana. Akka keessatti bareedaa. Lafa hektaara 956 biiroo Buusaa Gonofaa Oromiyaa waliidhaan taane facaasnee kan biqilees jiraadha jechuun hojii galle jirraa jechuun uummanni keenya uummata haala kamiyyuu dandamachuu danda'u kan wabii qabaachuu danda'u uumuudhaaf hojiin. Gugurdaan akka godin keenyatti hojjetama jira. Godinuma Baalee ba'aatti aanaa Gindhiirittis lafa kanaan dura callisee maqaa investimentiin baroota lakkoofsisaa ture. Imala gara oomishtummaatti deemamaa jiru milkeessuuf dhimma itti ba'aa jiru. Dhaadannoo gargaaramummarraa gara oomishtummaatti haa ceenu jedhu milkeessuudhaaf bara kana lafa bal'aa hektaara bal'aa qotuudhaan gargaarsa gaafachuu irraa gara of danda'uutitti aanaan kun ce'uudhaaf oomisha bal'aa hektaara 300 ol karoorsinee hektaara 200 qonnee xumurree jirra jechuun hin danda'ama. Mul'ata gargaaramuu irraa gara oomishtummaa jedhu dhugoomsuudhaaf akka godin kanaatti aanaa Gindhiir ganduu barbaajaatti guyyaadhaa lafa hektaara 283 irratti qonni jalqabnee jirra. Itti fufaadha jechuudha. Aanota keenya kaakka golonchaa lagiidhaatiif saawwanattis qophiin dura xumuramee itti deemamaa jira. Lafa hektaara 2369 irraa oomisha kuntaala 94 olii ineennaadha jechuudha. Uummanni keenya akka harka nam durii hin qaban rakkoon uumamaaf naaf tolchee kamiyyuu yoo dhuftu wabii akka qabaachuu danda'u ifaadhaan qonni jalqabnee jirra jechuudha.
godina shawa ba ana boratis ojin kada jala milikuf abati chikaror fati jiru ugomsuf lafti baldan sanyin agu gamecha lafa kana lafa olini tifudanne busa gonofaf akato walde gersaf walgar garsaf akanutaw of dandene nu rakata ke no vi finde gerra biya alarwane gennu jenno san qabanne kuma garte mechanized gone tiko jecha jiru almost gar hektara waligala sa lafa kani wajin hektara 1895 ta ojin kunne qitan ojitti akkay kamuf hanga uggan sagaditti motumman tiye fannu addalate busa gonofa abbatan uritti sirna jaba akkatof delagajira ogeyin olana jira kan biro qonnan jirani wori sanyi fil tamajira wori walda oji gam tajira ogeyin addadda jira jechu ogeyi kana wajin tawdani qonni kun buwa qabe summan sa akkamirkana ofi hojin oje tamati kan jiru tawisati la fa hektara kuma furtami sadi qonne minan kun tala miliona to ko to ko torba omishu fi oje chajira omisha kam kana wargane rakko umaman ufustee rakko umri oje chudabutin ufunu kunna munanno kenya ke sitistee na no alabawdan de gersa kenu dendei la fawolo otina kanati qotami busa maqabusa gonu fatini qarqaramurra gar omshtumma titijirrafi biyitena garamisoma kesettu kadajala birbadumma birmadumma ken isa ka ipsuecha adanich iddo murasa ratti kamurta emiti godina guji litattimmo kan facafame biqile dugumatti hundu dimame kayo walofo jennan kadajala bawna kadandam argisisa jiru ittifufin san lafa qonna aras busa gonofa oromia flachun misom sajjo waligala hektari torbatami lama qotame jira echu mannen barnota dabalate akka anatti echu akka gaadisa busa gonofatti mo kanuti baasi baasine achi takka qotam gone hektara jaatama echu kanakeessan ruzin hektari torban jira nyaata barata milkeesu aha godina gujili tat nano hektara dibba torbaaf tokko omish garagara omisha mejir manneen barnootaatif lafa waliini awaasa irratti harra awaasni baldan duudha abboti kan kaleesa sirnomse daawara kotasi suuf waan qabu maran deggara jira oji isa irrattis mira abbumaan ermaachuun duudha abboti kaleesatti lubbu ore labataaf dabarsuuf barata irraanga qonnan bulatti ojjeta mootummaa irraanga daddalaat qaamuleen awaasa mer ifajajur busan gonofa ermanna lemili biya kesan qofa indanga lemilin biya ambajira tanis antumma lemmi isanif qaban imala duda boti kalesa sirnom suf tasifa mukan abumman deggaru qabun amsamotumma nanno oromiyati diaspora ta biya alajranif harra kabajawlana dan wamicha sinif desu marbad kabajawlana dan biya kesanif ummata kesanif misensa busa gonufa tatani akka duda ke sanganamat debi urat ergama akka sabat qabdan akka batan wamichako maqa kotif maqa mutumana no romiatin diasporota jolle romo bi yala jirtanif izinif yesu marbada hundi ke saniyu misensa busa gonufa tatani ge orumma ke sanakabatan adraje chumbarban